Ati icciitii dhoksaa kan eenyuun beeku kanumattuu hin himanne icciitii dhoksaa qabda Waaqayyo wajjin kan haasa'aa jirtu. Homtuu haa icciitii kanaa beekaan jiru. Yoomii dhalaata jette. Waaw. Meejagayya. Ruba babaayya hadoosiya. Presele bedene megaayya laba hadoosiya. Namoota baay'eetu jireenyi kee waan tole fakkaata. Garuu ani laa jireenya kee ilaalaan jiru, laphee kee ilaalaan jira. Lapheen kee godaanni isaan guutamee jira. Ameen Yesuus Kiristoos. Waaw! Ragayya loova hadiina magaan torra diina mahadoosiya. Jireenya gadi bu'aan beeku, jireenya ol ba'aa siin jedhan. Garuu laphee keen argaan jira, lapheen kee dukkanaan guutamee jira. Eenyu icciitii kee hin beeku. Waaqayyo duwwaatti haasofte, namni si bira dhaabbatu hin jiru. Waaw! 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 Ilaamee ati nama itti miidhamtes qabda. Nama wajjin icciitii haasofte nama si miidhes argeera. Dhugaadha mini? Gaafa ati nama kana wajjin gargar baatee kan koo raawwate jetteetu ajaja baafte. Maaliif na jiraachifte jettee Waaqayyotti haasofte. Ragatosama. Proselebedene labahadosia. Ruba baba jigan torra diina magaayya labahadosia. Wa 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 wa. Kottu meeti. Hallelujah! Gaddi mana kee irratti hin ta'u siin jedha Waaqayyo. Afaan Amaariffaa dhageessaa? Gaddi mana kee irratti hin ta'u siin jedha Waaqayyo. Hazan baanchi beeta አይሆንም አለ። በጣም ጌታን ትፈራለሽ። በጣም ጌታን ትወዳለሽ። በጣም ከእግዚአብሔር ጋር ቅርብ ነሽ። በጣም ብዙ ጊዜ ደግሞ የምትጎጂ በሰዎች ነው። ልብሽ በሐዘን ተሞላ፣ ውስጥሽ በሐዘን ተሞላ። ከዛ የተነሳ በቃ እኔ መሞት አለብኝ ብለሽ አዋጅ ራስሽ ላይ ያወጣሽ፣ እግዚአብሔር ግን በሕይወት ትኖራለሽ ይላል። ይለኛል ሁሌም። ሁንታና ማጀለቬቴኔ ሜጋያ ሩስኬለቬቴኔ ሜጋያ ለባሃዶሲያ በእጅሽ የሚገባ ነገር አያለው እኔ። ሃሌሉያ። ሰው የለሽም፣ ከውጭም ከሩቅም ከምንም ምንም ሰው የለሽም፣ ግን እግዚአብሔር ሃሌሉያ Waaqayyo waa'ee koof quraa abbooma jedhaa meesee. Quraan nyaata namatti kennamte namni tilmaamamu jiru. Haleluuyaa. Garuu gaafa Waaqayyo jedhee hin abboomamte. Waaqayyo waa'ee kee bineensa na abbooma siin jedha. Isuma si nyaachuu kee sirratti abbooma siin jedha Waaqayyo. ይሆናል አንድ ቀን ይሞላል አንድ ቀን። ዋው ኢየሱስ ሆይ ያሰብኩት ሙላልኝ። እኔ ከአንተ ጋር ነኝ ጌታ ሆይ፣ እኔ ብቻ ነኝ። አንተ ነህ Bara koo irratti jedhiniati. Hebba duwwaatu ta'a jedhiniati. Ilaamee ati maatii kee keessa qaallicha hafuura hamaan argaan qaallicha maatii kee irraa kan darbamu sanyii sanyii kee keessa jira. Sirriidhaa? Ishiitti naasaa jira. Waaqayyo akkas siin jedha. Waa'ee kee quraan abbooma siin jedha. Mana kee irratti gaddi hin ta'u siin jedha. Isa ati Waaqayyotti haasoftu immoo siin jedha Waaqayyo. Natti haasa'aa jirtu immoo ani dhageera siin jedha Waaqayyo. Haleluuyaa. በቃ jedhiniati. በቃ ችግር በቃ jedhini. ችግር በቃ መከራ በቃ jedhini. ብቸኝነት በቃ jedhini. ብቸኝነት በቃ። ሃሌሉያ። Ilaa hafuura sirratti darbatamuun argaa. Hojii wayii qabda. Hojii. Hojii xiqqoo wayii qabda. Waaqayyo hojii nama hojjechaa jirtu xiqqoo siin jedha. Bakkee biraatti godaantee dhufteeti. Sirriidha mini? Malasiya mahadosiya magaayya. Ragalaba bababa jilaba dona magaayya. Galgala waa'een koo hin tuqama jedhaa meesif. Har'a Waaqayyo dhimma kee hin baasa siin jedha. Haleluuyaa. Galgala kana hoomtuu nafu dhuguma dhuguma Waaqa isa jiraata sitti hima. Password maqaan keessa hin hafu dhuguma Waaqayyo siin jedha. Haleluuyaa. Waaqayyo isa dhokatee bakkeetti mul'isa galgala kana. Haleluuyaa. Galgalli kuni kan kooti kan jedhu ameen haa jedhu kaa. Wow! Waaqayyo akkas naan jedhe, inni ijoolleen dibamu qaba, ijoolleen as keessaa qaba, ijoolleen dibee kaasu naan jedhe Waaqayyo. Dibamuu kan barbaadu ameen haa jedhu kaati. Haleluuyaa. Bakkeedhaa godaantee dhufte taa'ee Waaqayyo si eebbisu si. Ati bakkeedhaa godaantee dhuftee asitti immoo jireenyi sitti tolaan jiru, kophaa jiraachaa jirtu. Mini nama wajjin jiraachaa jirta. Rahadoo samadii labaduuna magaayya laba hadoosiya. Mannati keessa jirtu baay'ee dhibbaadha. Jireenyi keessa akkasuma dhibbaadha. Waaqayyo garuu sittiin himaan yeroo lama du'a jala si oolcheera. Yeroo tokko konkolaataa, yeroo tokko immoo maatirraa akkasitti darbatame rakkina guddaa Waaqayyo si oolchee jira. Ruba hadiina magaayya laba hadoosiya. Reeskele vedene megaayya laba hadoosiya. Waan isaan beeku garuu 2500 caafamee jira. Maajaajaajaajaajaaja. Rado salabadoona magaayya laba hadoosiya. Pireegele vedene megaayya laba hadoosiya. Miindaan kee 2500 guddatu argina. Wow. Ila akkasiin jira Waaqayyo. Kan kee eebbifamaa deema siin jira Waaqayyo. Haleluuyaa. Dhimma hin qabdati. Namni waa'ee kee dubbatee dubbachuu baatee dhimma hin qabdati. Mini gentle bakka waa'ee kee waan si himu hin qabu. Waa'ee kee yoo sirratti haasa'e yoo sitti dubbate ishiin akkana akkas ta'anii maqaa kee gaarii hin qaban. Wow. Galgala manni koo galgala kana manni koo hin tuqama jedhaan isin. Ilaa namoonni idaa keessa jirtan jirtan dhuguma Waaqayyooti isin jira, Waaqayyo isin kaffalee jira. Paakaatorra diina magaayee kaffalameera jedhamee isin. Dabalaa jedhamee isin. Haleluuyaa. Waaqayyoon tajaajiluu barbaadda? Afaan kee irra immoo afaan faarfannaan argee. Waaqayyo faarfannaadhaan tajaajiluu barbaaddaati. Rusama jele bedene megaaya laba hadoosiya. Pedeneme jele bedene megaaya laba hadoosiya. Waaqayyo yeroo mijataa siif kenna. Yeroo boqonnaa siif kenna. Yeroo Waaqayyoon tajaajiltu Waaqayyo siif kenna. Waaqayyo siif hin kenna siin jedheera. Haleluuyaa! Halle haleluuyaa! Wow! Natti dhufe ammaa na jiru. Pedeneme jele bedene megaaya laba hadoosiya. Mana namoota baay'ee galaan jiraan amma jiru. Mee hafuuran taasisin pireessele bedene megaaya laba hadoosiya. Predina maduuka laba duuna magaaya laba hadoosiya. Ruda laba diiga laba hadoosiya. Ilaa akkasiin jira Waaqayyo. Namoota irraa of eeggadhu siin jira Waaqayyo. Ammala namoota gaarii fakkaatanii hammeenya sirratti hojjechaa jiruudhaaf sitti deemaa jiran jira. Lapheen kee kan murteessuu dadhabee jira. Dhugaadha mini? Murteessuu dadhabdeetta, lapheen kee murteessuu dadhabee jira. Waaqayyo akkasiin jira garuu. Haleluuyaa. Mana amma jirtu keessa Waaqayyo si haa jijjiiru. Hin barbaaddu mini? Majala badona magaya laba hadosia. Ruskele vedene megaya laba hadosia. Akkasidha mana bal'aatti si fuudheera, jireenya sammuu kees bal'isee jira Waaqayyo. Yaada kees bal'isee jira Waaqayyo. Waaqayyo waa'ee kee biyyaadee. Waaqayyo waa'ee kee biyyaadee. Kottu beeti. Harka ishee qabatu beeti. Wow. Teessoo Waaqayyo. Wow. Waaqayyo waa'ee kee biyyaadha. Waaqayyo waa'ee kee biyyaadha. Isin area tokko irra hojjettu. Area tokko irra jirtus. Wow. Wow. Utuu diinni ilaaluu maddi nuuf qopheesse, jabandiina keenyaa fayyaatti kotee, ulfuudhee nu dhaabee gara jaalataatti, maqaasaa ulfaatee bara amma baraatti. Utuu diinni ilaaluu maddi nuuf qopheesse, jabandiina keenyaa fayyaatti kotee, ulfuudhee. Waa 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 waa! Waaqayyo si dabarse! Ilaa, isin wal qabattaniituma deemtu. Wal qabattanii calqabdanii wal qabattanii deemtu. Ilaa, sitti nima, obboleetti koo, na laalina. Haleluuyaa. Isin lamaan hiriyaa. Mini? Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Garuu si dura isheetu dafee haara. Mini? Wow. Dhuguma dhuguma har'a ajandaan kee inni kamiinuu tuqama. Nama amane tokko har'a isinitti hima. Namni amane tokko ilaa hin deemaminii nu taalee deema. Isin amanaa callisaati. Haleluuyaa. Ani natti dubbataan narraa jira. Haleluuyaa. Inni mana koo jiru galgala kana hin tuqama jedhame isin. Maatiin keenya inni hin amanne galgala kana hin amana. Waaqayyo dabarsee isinitti kenna. As waldaa kana kan reebu as asi hafuura hamaan arga, asi darbatamu akkanas asi. Haleluuyaa. Waaqayyo har'a murtii ariifachiisa irratti baasa jedhee. Wow, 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 wow. Waaqayyo galgala kana ilaa murtii ariifachiisa baasa. Haleluuyaa. Murtii ariifachiisa si ba'a waa'ee kee galgala. Hin dabarte jettee sitti dubbatamee jira, har'a sitti dubbatamee garuu hin ta'a. Kakuu baay'ee qabda, kanarra sitti dubbatamee hin ta'a. Ani Waaqayyo jira akkasitti baasa. Gooftaa yoo na jaalatte hin jedhe, isa nani dubbadhe arguun barbaade jagoon jedhe. Haleluuyaa. Caluma jedhee akkasitti hin dhumne. Praise God. Waaqayyo galgala kana waa'ee keef yaada. Ameen jettu ati. Haleluuyaa. Waaqayyo alaabaa injifannoo isinii kenna. Wow. Ilaa, isin akkasumatti wal qabattanii, heebbi keessan akkasumatti wal qabateetuma fuulaa deema. Haleluuyaa. Sa'aatiin hin geenye mini, pastor? Itti hafamu? Itti hafamu? Waaqayyo isin eebbisu ta'a. Kun barbaada kan jedhu. Amma Waaqayyo wajjin haasa'uun barbaada kan jedhu. Amma Waaqayyo wajjin dubbachuun barbaada kan jedhu. Harka isaa natti agarsiisu. Laphee isaas natti agarsiisu. Roda da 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 da. Rababababayya. Digayya lahadosa. Presa mamamayya. Pregele vedene megayya. Ruskele vedene mentorra. Presa labadiga torra dias. Luvababadina magayya labahadosias. Dukumantiin taa'e, dukumantiin hojii dhabee taa'e tuqamaa jira. Rugabababayya. Lusene meegaan torra diina magaayya. Imimmaan gaddaa haqamaatu jira. Imimmaan gaddaa haqamaatu jira. Imimmaan gaddaa haqamaatu jira. Imimmaan gaddaa haqamaa jira. Taappeellaan kee jijjiiramaa jira. Teessoon kee jijjiiramaa jira. Iddoon jirtu jijjiiramaa jira. Waaqayyo galgala kana sii mul'ata. Mother kottaa. Afaan Oromoo dhageessu hin dandeessa? Okay. Waaqayyo naannan irraanfatu jedhameeti. Asirratti wayyaa gaddaan arga. Waaqayyo garuu wayyaa ulfinaa laphee kee irratti uwwisee jira. Bara baay'ee gadditeetta. Dhuguma dhuguma maatii baay'ee dhabdeetta. Namni baay'een si biraa deemee jira. Maatiin kee illee si bukkee hin jirani. Ijoolleen kee sirraa faffagaataniiru. Dhugaadha mini? Wow. Wow. Garuu kan si dhibu waggaa waggaatti ati hin gaddita. Waggaa waggaatti. Waggaa waggaatti. Waggaa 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 waggaatti hin gadditaati. Waaqayyo garuu laphee kee irraa humna isaa kaawwatee jira. Kanarraa kan ka'e raafamni sitti hin buusin. Hin gaddita malee, hin boocha malee, hin dhiphatta malee, keecha'u maatii maatii kee du'aan kan nyaate, du'a du'aan kan nyaate, hafuuran argaa kan darbame. Jagayyala dossa madiyala baha dosse. Pregele vedenemi gaye. Maatii kee kan bibitteen sin argeen. Russala doona magayyala baha dossiya. Amma Waaqayyo waa'ee kee walitti qabuutti jira. Ameen hin jettanii fi sana. Walittiin qaba siin jedha Waaqayyo. Isa sirkaa bittinnaa'e walittiin guura siin jedha Waaqayyo. Bara kee guutuu na eeggatteetta. Bara kee guutuu Waaqayyo sitti dubbateera. Namoota baay'eef akka haadha taatu sitti dubbateera Waaqayyo. Garuu ta'uu hin dandeenye. Jireenyi kee gadi bu'e. Haalli ati keessa jirtu gadi bu'e. Kanarraa kan ka'e. Eh? Eh? Waaqayyo iddoo ulfina qabeessa na teessisa jedhimeeti. Waaqayyo iddoo ulfina qabeessa na teessisa jedhimeeti. Dhuga akka gadditetti naftu argeera boo'icha mucaa koo jedhe Waaqayyo. Majala badona magayya. Rada sala badona maganto. Predene mejele vedene megayya la bahado. Dhuguma immoo Waaqayyo akkas siin jedhe. Haa namoota baay'eef haadha si godha siin jedhe haadhuma si godha siin jedhe Waaqayyo. Kanammoo yeroo dhiyootti argita. Yeroo dhiyootti si agarsiisa Waaqayyo. Yeroo dhiyootti godhee si agarsiisa Waaqayyo. Ijoollee kee bakkee jiran nan kabaja hunduma isaanii jedha Waaqayyo. Hojiirra kan jiran jiranii bakkee bakkeerra jiran garuu Waaqayyo akkas siin jedha. Isaanis nan kabaja siin jedha. Waa'ee ijoollee keef yeroo baay'ee kadhattaati. Yeroo baay'ee dhiphattaati. Waaqayyo akkas siin jedha. Sababbii keef ijoollee kee eegeera siin jedha Waaqayyo. Gadi jedhuu naaf hin ta'u jedhi meeti. Haleluuyaa. Dhuguma Waaqayyo akkasumatti agarsiise. Wayyaa gaddaarraa tarsaasee ifa isaa gisee irratti ibsatu argina. Kana booda dukkanni kee geera siin jedha Waaqayyo. Maatii sanyii qomoo kee irraa kan darbamu hafuura xunquraan argaa. Durii sanyii sanyii qomoo qomoo kee keessa xunqaa'otan argaa. Isarraa kan ka'e eebbi kee hundi qabamee jira. Waaqayyo garuu galgala kana kuteera. Kuteera jedhe Waaqayyo. Gara Amaaraa kana gara gara Amaaraa kana akkasitti dirbamuun argeen. Maatii maatii keerra Waaqayyo kuteera naan jedhe. Waaqayyo kuteera naan jedhe. Nan calqaba Waaqayyo waa'ee kee naan jedhe. Hallelujah! Wow! Kuteera naan jedhe Waaqayyo. Dukkanni irraa citee jira. Rakkinni irraa citee jira. Hidhaan irraa citeera. Gaddi irraa citeera. Boo'ichi irraa citee jira. Guddinaan irraa citeera. Kanaan booda citeera jedhe Waaqayyo. Citeera jedhe Waaqayyo. Wow! Waaqayyo waa'ee keef yaada. Waaqayyo waa'ee keef yaada. Abbaa, galanni siif haa ta'u. Ati duwwaan kabajami. Harki kee haa dhufu. Ulfinni kee haa dhufu. Waaqayyo, yeroo boodas nuu kennitee taatu ulfina keetiin mul'achu. Saba kee gaggeessi. Saba kee barsiisi. Waan haaraa, ajandaa haaratti galuu kan danda'an haa ta'an. Waan haaraan taa'ee fi dhugaa ba'an jiran asitti. Haleluuyaa. Isti ani yeroo sa'aatii booda duufeen dhugaa ba'aa jira meesi. Bilbilli isin bilbilamu jira amma waa'ee keessaniif. Haleluuyaa. Waa'ee keessanii Waaqayyo amma calqabee jira. Amma gabaasuu calqabee jira. Waaqayyo teessoo natti jijjiiree dhimeeti. Ilaan namoota as fagoorra, biyya keessa min biyya alaarraa namoota connection itti goote qaba. Isan argaa jiraan. Namoota wajjin haasaa jirtuun argaan. Waaqayyo akkasiin jedhe, yeroo dhiyootti osoo sitti jijjiiran naan jedhe. Maqaan torraa diinaa hagoolcha. Waa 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 waa. Jijjiirameera dhimeeti. Jijjiirameera. Waaqayyo akkasiin jedha, sitti jijjiireera siin jedha. Galgala kana Waaqayyo teessoo sitti jijjiira. Praise God. Harka keessa ol kaasaa. Maajala dosa maga. Paasterii hojii Waaqayyo kadhanna.